Ilbaaybeefi saargoon kutaa dhufu keessatti kiyyoo Usmaan keessaa akkamitti lixuu danda'an? Pooyinaa yookaan Haliimeen kutaa dhufu keessatti ni beekamti. Soofiyaan maaliif uffata Turkii uffatte? Akkasuma holofiiraan Musliima ta'uuf deemti. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkuma amma dhageessanii xiinxala keenya kan guyyaa irraa keessatti kanneen hundi akka xiinxala keenyatti isiniif dhiyaata. Egaa xiinxala keenyatti seenuudhaan duratti warroonni holofiiraan Musliima ta'uu isin gammachiisuuf deemu like godhuu hin dagatinaadha. Akkasuma warroonni chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe godhaadha. Akkasuma viidiyoo kanallee haga dhummatti akka online irratti yookaan VPN banattanii asirratti nu daawwattan asumaan isin gaafanna. Kanaafuu turtiin keessan haga dhummatti nu wajjin isin haa ta'u jenna. Akkasuma xiinxalli keenya kan guyyaa irraa akkasuma xiinxalli kan duraan dabare parsantaa hedduu milkaa'aa turee jira. Arrallee kunoo xiinxala kutaa 186 walitti deebinee jira. Kanaaf turtiin keessan haga dhummatti Oro Record 100 wajjin haa ta'u isin jenna. Intro gabaabaa boodoo walitti dachaana. beeksisoota garaagaraa hojjechiifachuuf akkasuma VIP keenya galmaa'uuf lakkoofsa 9911 irratti dawwaluudhaan nu argachuu dandeessu. Oro Record 100. Egaa walitti deebinee jirra. Akkuma kanaan dura beektan sagantaan keenya seensa qabaa. Akkasuma kutaa darbee keessa waan nutti tolee asirratti himna. Akkasumallee xiinxala kutaa nu fuuldura jiru yookaan 186 xiinxalaa kanaafuu haga dhuma turtii keenyaatti nu wajjin tura isin jenna. Viidiyoo kana like share godhuu hin dagatinaadha. Jalqaba irratti seensi keenya akkuma namni hundinuu beektan kanaan dura isin himaa ture. Wanni kun xiinxala malee waan dhugaa irratti hundaa'e miti. Xiinxalli keenya parsantaa hedduu milkaa'aa jira. Saniif namoonni hedduun nu hojjedhaa jiranii haga dhumatti viidiyoo kana nuuf daawwadhaadha. Haga dhumatti irratti isanii daawwachuu hin dagatinaadha. Viidiyoo kana like godhuudhaan jalqaba irra deebi'ee isin jaa. Kanaafuu turtiin keessan nu wajjin haa ta'u isin jenna. Egaa kutaa darbee keessaa bakki nutti tole jalqaba irraa eegallaa isin beeken tapha isin taphatte sana. Torbee darbee waan Usmaan ajjeesuuf deemu nutti fakkaatee ture. Garuu ammoo tapha ajaa'ibaa taphatte bakka sanitti ulugaan lolchiiftee fakkeessitee bakka Faaximaa ajjeesuu fakkaattee yommuu san garuu nama biraa ajjeestee dhumarratti akka waan bifa saniin dhumeen godhanii jechuudha. Kanaaf hedduu addanuun baane ammoo ergas booda tapha ajaa'ibaa taphatte garuu taphni isiisan isinii milkaa'aa. Namni hundinuu agartanii jirtanii filipa keessatti Usmaan tapha Usmaantu caalee itti gaddeemna. Yeroo hin qabnu waan ta'eef Orhaan lammaffaarratti Orhaani yommuu Faaximaa dhoksu san namni hundinuu agartanii jirtanii iddoo sanitti naafte maaliif muciyyoo inni laallaan duratti siqee dho'ise iddoo san hedduu takka naaf taate isiniifillee akka taatu abdiin qaba. Akkasuma tapha Soofiyaa fi Baalaan garuu torbee darbe nu mufachiiftee turte. Torbee kana garuu nu gammachiiftee jirti jechuun hedduu natti tolee. Soofiyaa hedduu injifatte hedduu seefiidhaan lolteenii turte. Baalaan duraan dulloomte minaamin namni hedduun naafillee barreessu turanii Baalaan maaliif akkana laaffattii warri jeus hedduu jira. Garuu Baalaan kaleessa jabaachuu isin barsiiftee jirti. Numa miidhamteef malee Soofiyaan dadhabdu. Soofiyaa injifattee Soofiyaan ammoo akka hantuuta boso sodaattee haftee jechuu barbaadeeti. Akka basootti sodaattee hafte. Baalaan garuu torbee kana nu gammachiiftee jirti. Akkasumallee Alaaddiin illeen waan gaarii hojjete. Filima torbee darbee keessatti jechuudha. Alaaddiin taphee isaatiin pooyinaa yookaan Haliimeen mul'achuudhaaf itti dhiyaatamtee jirti jechuu barbaadeeti. Hedduu tapha isaa fi Goonjaan taphatan duudas nu jee akkasumallee koomedii bakka isaan filima keessatti jechuudha. Khanii fi masaraa keessa jiran tapha hedduu tokko taphatanii garuu wanni san hedduu nutti tolee jira. Warroonni garuu hin daawwatin illeen kutaa 185 keessatti akka daawwattaniin isin jaa. Alaaddiin fi Goonjaan hedduu takka taphatanii Baalaa haatu silaa fadhiidhaan yookaan jaalala muciyyoorra akkuma kanaan dura jennee turre hedduu waan isii jaalattuuf jecha akka malee taatee kiyyoo hedduu keessa bu'uufii turte. Garuu torbee kana Alaaddiin tapha inni xaxabateen garuu isilleen injifannoo argatteerti. Kanaaf injifannooleen ganaa ta'u garuu milkaa'ina torbee darbee keessatti nu garsiisee jira jechuudha. Alaaddiin hedduu taphatee akkasuma Usmaanii fi Baalaa yemmuu Usmaan Baalaa butu jechuudha. Bakki kun namni hundi itti gammadaniin beekaa.
garuu hedduu takka dasna jee bakki sanilleen yemmuu jechuudha isii nyaata gootu qabee bute siin butadha joon jechuun dhiiraan bakka hedduu das nama jaa bakki sanii isinitti illee akka tolu abdiin qaba. Akkasuma Jaarkutaa'ii fi Booraan isaanillee iddoon keessaa akka malee natti tole garuu zaban kana filima bara kana keessatti Booraanillee duraan hedduun taphatu amma isaa fi Jaarkutaa'ii hedduu koomeedii ta'anii bakka filima keessatti Jaarkutaa'ii saahiba isaa harkate duraan gaa Jaarkutaa'ii qofa koomeedii hojjeta. Booraan ammatti dabalamee akka malee jechuudha koomeedii hojjechaa jiranii keessaa isaanillee bakki itti natti tolte bakka huccuu uffatan san jechuudha huccuu mangool uffatan nama hedduu fuularraa ol qaqqabee ilaale bakka sanitti nama hedduurraa fuula ol qaqqabee ilaale Booraan barbaadu ture an Booraanii miti jaan Yuusufilleen bakki san dasni nattee jirti isinillee yoo isinitti tole bakka san koomantii irratti naa barreessaadha. Akkasuma Usmaan filima darbe keessatti tapha guddaa taphate garuu tapha sanillee milkeessee jira. Tapha torbee darbee keessatti SMB kedhaa fi Usmaan tapha walirratti taphachuu turanii tapha san keessatti kan injifate Usmaan gaa tapha ajaa'ibaa taphatee filima darbeerraa injifannoo waan jalqabee jiru fakkaata. Mee xiinxala keessatti gaddeemnee xiinxala kutaa dhufuu keessatti injifannoon Usmaan tun karaa akka deemu jirtuu fi maal akka godhu deemtu waliin haa ilaalluun isin jaa turtiin keessan wajjin haa ta'u gabaabsineetuma filima torbee darbee yaadannoo asumarratti yoo dhaabne gaarii natti fakkaata. Maaliif xiinxalli keenya isinitti dheerachaa jira natti fakkaata. Mee isinillee yaadanaaf kana caalaa ibsinaan jettanillee isiniif ibsa rakkoon qabu hedduu jira waan ta'eef kanaaf koomantiin haa godhuun dagatinaadha. Akkasuma mee xiinxala kutaa dhufuu yookaan 180 fi jahatti haasennu akka beeysa keessatti garreetti Ilbaahii fi Saarguun Usmaan haleella ja'anii garuu osoo Usmaan haleelaa jiranii kiyyoo keessa kufan. Maaltu akka kiyyoo keessa kufu isaan taasise? Aarii ulugaan irraa haluu bahanna jechuudhaan akkuma seenanitti jechuudha yookaan dhokotanii galgala kana Usmaan ajjeesuu qabnaa ja'anii murteeffatanii dhaqanii seenan. Garuu ammoo hin milkoofneef wanni san taphni san tapha isaan kophatti waliin mari'atan kana isaan tapha waliin kophatti waliin mari'atanii injifannoon goonfannaa ja'anii itti murteessanii dhaqan kana eenyutu jalaa saaxileettanii yaaddan. Egaa akka xiinxala keenyatti wanna kana namni tapha kana hunda taphatee balleesse yookaan tapha kana jalaa akka isaan qabaman taasise Usmaan haga huccuu hunda dhoysee jechuudha bakka inni jechuudha yaanni dhufeef keessa huccuu isaa irraa baasee muka goggoga irratti fannisee muka san keessatti bakka huccuu Usmaan fakkaata Usmaan ala dhaabbachuu jira fakkaata. Jarri Ilbaahii fi Saarguun yookaan ilmi SMBK kun alaan deemaa dhufanii yemmuu laalan ni arkan huccuu san garraan Usmaan itti fakkaate Usmaan amma ni jeefna jedhanii bakka murteeffatanii ganda kophaa Usmaan yookaan gosa kophaa Usmaan san dhaqanii yemmuu inni lollaan jaan Usmaan faan duubaan dhufanii itti marsanii hedduu takka bakka cabsan loltoota san. Eenyutu akka cabsan godhe gantuun Ilbaahii faa keessa jirtu yookaan SMBK keessa jirtu tun eenyu jettanii yaaddan? Gantuun kun akka xiinxala keenyatti Bugum Haatuniidha. Bugum Haatun tapha kana taphattee jechuudha. Maaliif jennaan Ilbaahittis odoo nimin odoo SMBKttis hin nimin tapha kana duubaa taphattee jechuudha. Ilbaahitu hime yoo kayyannu taate Ilbaahii garuu himuu hin danda'u. Maaliif jennaan araaraman qabu waan ta'eef inni jalqabumaa wanni itti dhufuu danda'e inni sababa ilma sungurta kini jee dhufeemi saniif jecha hasaa fudhatama hin qabu akka xiinxala keenyatti jechuudha. Ammoo garuu Bugum taphachuu dandeessi yaada kana dhiyeessuu fi dandeessi isaaniif jechuudha. Maaliif jennaan kufaa jira waan ta'eef jarri erga ulugaan du'ee kufaa jiran. Maaliif jennaan ulugaan gaa akkuma beekamutti abjuu isaatiitu zaahir itti ta'e odoon inni injifadha jee deemu injifatamee an jalqabuun waan kana isinitti himeen jira karaa kutaa olii keessatti jechuudha. Yeroo taphee isii kanaa wajjin eegalee xiinxala keenya kan darbe keessatti yeroo erga inni namaan ajajamu eegalee duuti isaa waan hin oolamne jechuudha. Maaliif jennaan isiin taphasiisan milkeeffachuuf jecha isa kanaan taphatti waan ta'eef saniif xiyyeeffannaan Usmaan yookaan diina isaanii kun eenyu irratti deebi'ee jechuudha. Nama isaan taphatamu jiru kanarratti achi deebi'e yookaan nama isiin maqaa buusuuf jirtu kanarratti achi deebi'aa jechuudha. Saniif jecha ulugaan odoo abjuu hojjetu abjuun san zaahir itti taate jechuudha. Akkasitti sababa inni du'uutiin ulugaan gaa ajajaa guddaadha. Ajajaa Jookmaan jeetii inni nuuf dhaada beektaa mootummaa Mongool jeef dhaada. Saniif jechuudha inni ajajaan guddaan du'ee jira. Amma gaa dubbiin karam deemu jirti yoo jettanii halaaltan taate gara galaa deemu jirti. Amma Bugum sababaan itti isaan gantee tokko sababuma kana ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif jennaan cabaa jiranii akkasuma Bugum irra guddaan beektan shamarraniif hoogganamuu hin barbaaddu isin
saniif jecha waan kana raawwachuu dandeessii jenna. Isiin ammaas balleessaan isii araarama qabaachuu dandeenya. Sababni nuti itti isii irratti xiinxalachuu dandeenye dhiibbaan isirratti gaggeeffames ni jira, dhugaadhaan jira. Maaliif jennaan Goonjaadhaa fi Baalaan dhiibbaa irratti gaggeessanii turan guyyaa jalqabaasan sababa jaalalaatiin. Baalaan isiin haffaadhaan murtii gaariin ta'e murteessite. Goonjaan ammoo waan kana keessatti dhugaa jiru himtee garuu dhugaan isii yeroo malee waan himameef xaba isaaniiti yookaan murtii Baalaan dogoggoraan kenniteen sababa hinaaffaarraa hankeen kana raawwatte waan ta'eef isii araarama qabaachuu dandeenya. Garuu Ilbaay araarama qabaachuu hin danda'u jechuudha. Saniif jecha xiinxalli keenya isirratti xiyyeeffate jechuudha. Kanaaf gaa mee kan itti aanutti haa ceenu pooyinaan kutaa dhufu keessatti ni beekamti. Baalaan gaa yommuu cehaa dhuftu pooyinaa jettee turte beeysa keessatti ni beekamti siinoo moo hin beekamtu? Kana waan jedhamu irratti xiinxallaa jechuudha. Egaa akkuma torbee darbe beeytan raahibeen Luusiyaan san yommuu achirraa baatu Soofiyaan dirtee turte. Yommuu dirtu san mana san bananii jiran seenanii jiran tuuneelii yookaan boolla san seenanii jiranii boolla san yommuu seenanii deemu jiran akka beeysa irratti mul'atutti Alaaddiin faan fanjii yookaan ibidda balalii yookaan jechuudha. Kana darbanii turan bakka sanitti saniin if jalaa deebisuu dandeenye jechuudha Soofiyaa fa'a. Raabeeluusiyaan ammoo duute moo hin duune warri gaafii isinitti haa jiru. Raabeeluusiyaan san hin duune maaliif jennaan gaariirra kaayanii Baalaan jireenya keenya irratti amaanaadha ittiin hagaan intala koo harkadhutti fuutee wantarra keeyse gaariirratti fidan gara gosaati waan ta'eef yommuu Baalaan jechuun pooyinaa jettu san nama dhalaalee shamarran lama fuudhanii turanii saniif jechuudha Raabeeluusiyaan hin duune mallattoo isiin hin duune nutti agarsiisa. Kanaaf pooyinaan ni mul'atti waan jaamurratti ammoo pooyinaan yoo kutaa kana keessatti illee mul'achuu baatte pooyinaa Maryam yookaan Haliimee ni beeytanii yoo kutaa kana keessatti illee mul'achuu baate xabatti aanu yookaan kutaatti aanu 187 torbee dhufu kana keessatti beekamuu malaa jechuudha. Isiin beekamuu malti maaliif jennaan Raabeeluusiyaan san yooniif ka lubbuun baatu taate yeroo dawaatti godhanii lubbuun baatu taate hedduu ni beekamtii jechuu barbaadeeti. Akkasumatti illee deebii erga gaawaa pooyinaa akkana inni tilmaamne pooyinaan gabaabumatti torbee dhufu yookaan torbeetti aanu keessa mul'achuu dandeessi yookaan bahuu dandeessi. Maaliif jennaan muciyyoon dawaa dhuguu waan dhiifteef yeroo Baalaan fooxaa ofirraa bantullee gaafa dura waan mataa qullaa isii taphachiisu turteef yaadattee turte filima darbe keessatti kuma gartan akkasuma torbee jechuun bakka sammuun isii yaadachaa jira if yaadachaa jira sammuun jeeqamaa jirti bakka taatellee if baraa jirti amma isin mirkaneeffachuu qofaatu hafee fi Raabeeluusiyaantu yooniif himti yoo pooyinaa ta'uu kan ammallee dhageesse beekamuu dandeessi jechuudha. Saniif gaa mee isinillee yoo yaada kana dabalataa qabaattan koomentii irra naa barreessaa. Akkasumatti illee Soofiyaan maaliif uffata Turkii uffatte filima keessatti kuma garreetti filima Turkii yookaan uffata Turkii uffattee dhufte uffata Turkii san uffattee waraana Mongool hunda dirtee turte xiyyaan maaliif waan san hunda goote yoo ka'ennu taate uffata Turkii uffattee xaba akka waan walitti buusuu deemtu isaan walitti buusuu deemtu jechuudha. Itti buusuudhaaf waan akkasiisa waan hojjette fakkaata. Isilleen akka waan Raabeeluusiyaa san yookaan ajjeesuu dhufte waan akkasii ta'uu danda'a. Dubbiin ijoon guyyaa irraa xiinxala keenya keessatti jiru Holofiiraan akkuma kutaa darbee keessatti enne muslima ta'uuf dhiyaatteerti jennee turre Holofiiraan beeysa keessatti akka mul'atutti imimmaan buusuu turte akkasuma masqala kanallee fuutee yaallaaluu turte boo'uu turte kun hundi maaliif ta'ee yooniif kayaannu taate sababa muslimummaa fudhachuu deemtuuf akkasumatti illee iddoo Soogotti deemanii turanii Usmaan faan iddoo Soogotsan gara gubbarra yoo laaltan isiin ni jirti jechuudha. Jechuun yeroo bakka sheekan yookaan ummanni Soofiyaa jechuudha. Soofiyaa yommuu jiru ta'a amantii muslimaa keessaa Soofiyaa tanaan baana. Soofiyaan tun taphachuu jiran san irra guddaa ni gartan Salaahaddiin keessaas akkasuma Muhammad faa keessatti illee ni jiran. Warri akkasiisan jechuudha. Gaafa Sheedabaal illee ni jira. Bakka sanitti jechuudha gara gubbaarra jiran jechuudha. Mallattoo sheekan sanii yookaan uummata sanii filima Turkii keessa yeroo baay'ee mallattoo injifannooti. Yooniif kabeeytan taate mallattoo injifannooti. Kanaaf jechuudha injifannoo agarsiisa. Amma Usmaan asii booda injifannoof deemaa jechuu agarsiisa. Amma gizaa sheekan san dhufan gaafa durillee ni beeytan yeroo rakkate Usmaan sheekan san yookaan warra waan akkasiisan jechuudha yommuu dhaqee dubbisu yookaan isaan bira dhaqu ni hiikkata irraa. Saniif jecha garee injifannoo yaa'u jira akkasuma Holofiiraalleen muslima ta'uuf deemti. Akka xiinxala keenyatti kutaa kana yoo kutaa as deemu yookaan 186 kana yookaan 187 keessatti muslima ni taati.
irra guddaa ergitanya kharra qabnu yookaan kanuti irranni muslimooytenne yaannu kutaa torbee dhufuu kana keessatti jechuudha. Kana keessatti waan muslima taatu fakkaatti kanaaf isillee muslimatu ta'uuf deemti jechuudha. Akkasuma ilbaayoo ni du'amu akkami warroota jiru gaafii hedduu isinitti tahaa jira. Ilbaay du'ullee yoo baate yookaan ni du'alleedha yoo du'ullee baate bakka jechuudha Usmaan Beefaa jidduutti qabaman san jechuu barbaadeeti ka torbee kanaa keessatti jechuudha. Ilbaay fi saarguun iddoo dhaqan sanitti taphni taphatamee bakka san keessaa yoonii fi yoochittillee du'uu baate ammoo saarguun ni miidhamaa ni ba'a. Ilbaayilleen akka malee miidhama yoo lubbuun kaboo taate akka malee miidhama. Maaliif jennaan tapha san keessaa lubbuun bahuun waan ulfaataa ta'eef halkanii hedduu bakka jechuun qabamanii jiranii saniif jecha jechuudha. Dirqamoonni isaan godhuu qaban tapha san keessatti namni tokko dirqama achi keessatti jechuudha yookaan ni du'a yookaan ammoo akka malee miidhamee bahaa jechuudha. Saniif gaa akkasiin isiniin jaa egaa filimni torbee darbee yookaan filimoonni haalaataan ittiin deemu jiran kunillee yoo isinii ta'u jiru taate koomantiin barreessaadha. Haalaata gaa torbee kanallee isinii fooyyessinee jira jee yaadota namni hedduu kan ta'e barreeffama ingiliffaa jalatti godha warroota jaan hedduu jira. Yaadota san hunda gaa dhageenyee nutilleen duraanis proposala keenya yookaan process keenya wal qixxeessaa jirra. Saniif jechuudha torbee kana isinii irratti beejee yaada warroonni itti gammaddan koomantii nu godhuun dagatina. Yommuu koomattanis nu barreessitan waan ta'eef yommuu isinitti toles koomantii nu barreessa akkas. Maaliif jennaan wanni kun tole itti hafuufnu jennee nutilleen itti fufna. Saniif gaa waan yaada qabdan hunda koomantii irratti nu barreessa. Asumaanuu warroonni chaanaala keenya hin qabne yookaan filima guutuu daawwachaa hin jirre akkuma yeroo baay'ee isinitti himnu Telegram chaanaalii keenya maqaa jiru kana Telegram irratti search godha isiniif dhufa waan ta'eef. Chaanaalli keenya isinii dhufa yookaan oroorii kardii dhibba kee yoo gootan bakka hunda irratti isiniif dhufa. Facebook, Telegram, TikTok bakka hunda irra Instagram irratti illee yoo gootan hunda irratti isiniif dhufa. Garuu hundi isaatu gahee mataa isaa qaba. Filimoonni gurguddaan bakka irratti deeman Telegrama. Saniif Telegram chaanaalii keenya jalaan nu hordofaadhaan isiniin jaa. Asumaanuu gaa xiinxalli keenya kan torbee kana beeksisa tokkoffaa hammatee akkasuma xiinxalli beeksisa lammaffaallee waan gallakkifamuuf guyyaa xiinxalli yookaan beeksisni gallakkifame isin beeksifna nutilleen xiinxala lammaffaa irratti illee xiinxala isin hojjennee gallakkifna. Kanaaf gaa warroonni xiinxalli keenya isinitti tolu jiru like share godhuu hin dagatinaadha. Akkasuma chaanaala kanaaf haaraa yoo taatan maatii ta'uu hin dagatinaa yookaan subscribe godhuu hin dagatinaadha. Galatoomaadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.